كم جرتو كبجم تو تلقي فتو تفدا وتو تريسا فيو بودكاست ويا هراس ما تدري غربرا عندي بني جرا ما تدري هارا عندو واتون تاني كي سما هارا كبني دفنيرا كي سما كي نابدي سابلا تشو جرما كنون رتي هاسفنو ديلي روتين يو كان تاتي ون غيو ما تدري جرا رتي دا ابدي سابقا نغانفتي غلطو ميالي وانا هيرتي سابيو بودكاستي لنور دفا كونتنتي غغاري دي ساجر تاني نمت تولا لنور دفا جابي سات فان جلاسا اني غا ابدي سابلا تشو جلاما ابدي سام بلا تشو بريسا دا دا كتابو تا مراسا بريسا انجرا سبيشال ليتريتشر يفان رو مركي ستي اما موجي دو فاكي نو جلا كراكس ديزاينر يتايتا كامباني متانسا كبا سالت من جيت اجرا اوكي سبونسري كينيا حرس ميجو كوفي دا اوكي يا ميجو كوفي دوغا بودكاست كينيا تفوفنا جاتشو لا لا تي ميجو كوفي ني بنا باي غاري دا كنسي بو سورا دو كوشت نغر سي ساكو يو كنا بتدي او سورا غارين كاسي امبري دا يو يو دوغاتي تله او باي بري ساغدا يا بني سانيس بنا باي غاري دا ديزاين سنه تجيت اوه اوكي براندينج سنه تجيت ميجو كوفي ميچون جرا ميچون مو كامباني كو دبل فوت كات دي يا يا ما كان سول تري ما باي تري ما ميجون بنا باي غاري اي نو هرغا ميجو كوفي سي افيريرا لوغا بودكاست ما سوا نم بي كوفي تنكي سوما دا لندوك هاتوشي مثلا درينكينج يا غويا هرا تاتي ون انا ميتو كو غويا غويا تراوتو مال مال فادا يو كان مال مال فا يو راون ني غويا غويا تي درينيا فويا غغي سودانديني كان جادو رتلا كانون ماري انو اوكي غافيكينج يا جلكبا كان تو غويو يو روجنو مال دچو كينيا دا كونسبتين سا كونسبتي واي غاري دا يو مال وان درينيا لما اوف وان تي في تاتي وان غويا كانا فان غد فان ديلي روتين جلاما ايينو ديلي روتين ني جلاما habits njelama daily routine fi ritual daily ritual wan jelama tiro jelamita okay so especially afano remote gafa kalati dani hiktu tinno namarakisa ta nguya kan gucho nguya guya trawon yujete daily routine toranda daily routine suni mari guchawon ati guya guya trawottu okay apata kan trawottu garul jireenya keke sattimo do gudda kan kabu akamitakabult ka murtes egaye ke bille kan agabura wan kaw okay fitnan eganamni ganamir ribaga so gafa demma ko guyatiba kan kalamu riban ke saba okay or mage salechu kan ke sattinamni mal goda waan namni kana keessatti godhu jireenya namaa murteessuu keessatti gahee guddaadha. Maaliif jennaan namni tokko ganama hirribaa ka'ee sa'aatiin itti ka'us murteessaadha. Meeqatti keenya jedhus murteessaadha. Edda kee boodammoo maal godhinni jedhu murteessaadha. Akkamittiin oole galgalammoo akkamitti rafee inni jedhu murteessaadha. So taateewwan guyya guyyaa jechuun gocha namni tokko oolmaasaa guyyaa keessatti irradeen deebiidhaan raawwatu tokko jechuudha. Okay, so amaleeffannaa guyyaa gaafa jennu ganama kaanii hirriba keenyaatti wanta nuun raawwannu guyyaa wanta nuun raawwachaa oollu hirribaaf immoo akka nuti of qopheessinu hundasaa walitti goona baatu. Namni tokko fakkeenyaaf hojii keenya duwwaa iddoo hojii dhannee duwwaa wanta nuun raawwannu how productive we are erga mana hojii dhaqnee isa jedhu duwwaa osoo hin taane. Isa qofa miti. Daily routine inni jennu keenyaaf inni mana hojii goonu jira. Aadaa mana hojii ittisu. Isaa namatti mana hojii galu jechuun daily routine dha kunis. Yeroo hundumaa isaa namatti hojii galtee ta'ee daily routine dha. Waan itti yeroo amaleeffattee guyya guyyaan gootu jechuudha. Wanti inni guddaan jireenya namaa murteessu garuu sana miti. Fakkeenyaa fi namni tokko ganama hirribaa meeqatti gaba. Yoo barbaade
kutika. Saati lamatti biro dhaquuf hin qaqqabatanan yeroo barbaadetti okay tokkoof rubittis ka'ee hojii saati lamatti qaqqabuu danda'a taanan? Isa kaala lama inni waan itti guyya guyyaatti gootu waan itti dhaabbataan inni jedhu kana fakkeenyaaf Finfinnee kanatti yoo fudhatte namni tokko sa'a lamatti hojii gala sa'a tokkotti hirribaa yookiin fiigaa kaha yookiin ciree nyaata yookiin hin nyaatu taaksii hin argata yookiin hin argatu. Deema lamatti galuu qaqqabu sadiitti gahaa hin sobaa waan ta'e yookaan fira ajjeesee waan ta'e dhukkubsachiisee deema achi gahee immoo. Mooraal koodii mataasaa cabsaa jechuudha. Ciree barbaacha qabama immoo sii galee. So jireenya oolmaa gaarii hin taane tokko oolaa jechuudha. Garuu yoo itti yaadee karoorsee sa'a lamatti kan gara'ee sa'aatii isa as butee irra baay'ee ka'e. Taaksii hin naqu sobattis hin galu hojii isaatis pirodaaktiivii ta'a jechuudha. Inni kun ganama. Guyyaa immoo iddoo hojii seenee immoo namni hojii seenes ta'ee hojii iyyuu yoo hin seenne iyyuu. Amma fakkeenyaaf namni tokko hiriyaa wayii sii bilbilee harreessa iddoo akkasii hin dhannus jechuu danda'a. Yookaan immoo. Karoora mataa isaatu iddoo akkasii hin deema na duukaa hin deemtu jechuu danda'a. Naannoftee buna dhugaa oolus dandeessa beekii. Irra deddeebitee yeroo godhaa deemtu qaama jireenya keetii ta'a waan ta'eef. Garuu waan guyya guyyaatti gootu waan gaarii amaleeffannaa gaarii yoo qabaatte abbaan barbaadees hin oofu. Maaliif akka jiraattus maal akka gootus hin beekta jechuudha. Konseptii baay'ee babbareedaadha kanatti kaaste. Amma garuu abdii isaatti naannessinee gaaffii si gaafadha. Amaleeffannaati ganama qabdu maal fakkaata? Kan kee personalii? Otoo kan kootti osoo hin dhufine normaalii jeneraalii isaa konseptii amma kaasne xiqqoo ishee yoo bal'isuun barbaachise. Namni tokko callisee dhuma gara lafaa kanaa dhufne. Kaayyoo qaba. Waan raawwachuu dhufe tokko qabame ture. Namni dhufee jira jedhee yaadu. Filattees dhalachuu yoo baatte. Garuu waan dhufteef qabda. Ani akka nama waaqattamamutti waaqni waan na uumeef qaba jedhee yaadaa jira. So sababa uumamteef osoo qabdu sababa malee jiraachuu hin qabdu jechuudha. Akkanumaan fakkeenyaaf ala hirribaa kaate carraa jiraachuu argatte garuu. Kanumaan caricha balleessitee boris raftee kaatee gaarii miti. Kanaafuu umuriin ilmoon namaa lafarra jiru gabaabaadha. Umurii gabaabaa kana keessatti immoo maal goote dabartaadha? Waan goote dabartuuf immoo guyya guyyaatti maal goota? Waan ati guyya guyyaatti goota waggoota 5 dhufan, waggoota 10 dhufan, 20 dhufan amma waaqayyoon jiraachise sana murteessa. Akka maalitti beektaa? Akka biqiltuu hin dhaabdaa, facaastaa, hin qottaa, roobii hin dhufaaf hin dhufu harka kee miti garuu amantee facaastaa waan sirraa eegamu gootu. Gaafa guyyaan gahe immoo firii isaa hammataa jechuudha. So jireenya kee guyya guyyaa keessattis waan ati gootu ganama kaatee fakkeenyaaf. Sa'a sadiitti yoo irra baakaate akkuma sirra jenne callistee jiraataa yoo oolte firiin ati waggaa 5 jaatti argattu akkanumaan callisaa wayiti. Sanyiin biqilee fa'aa waamatattee ta'a. Garuu yoo karoorsite guyyaa kee pilaan godhattee waan hojjettu beektee hirribaa gaafa kaatu kana godhattee pilaan gootee hojii kee jaallattee hojjetta. Stress illee hin taatu beektaa. Cinqii biraatti hin galtu. Namni tokko tokko immoo waan hirribaa kee har'a immoo eessa dhaqulaa jedha. Eessa nu oolala eenyuuf bilbiluudhaa jedha. Akka nama koompaasiin wayii harkaa balee jira. Caakkaa wayii bosona guddaa wayii keessa galte. Kara baatu hin beektu eessaan illittaa eessaan akka baatu hin beektu. Akkas guyyaan kee yoo waan gootu hin beekne. Galgalis akkuma kana galgala al tokko sa'aatii 5 raftee al tokko 4 raftee al tokko dhugdee al tokko qamaatee al tokko shubbisaa bultee yoo jettee jireenya jeeqamaadha. Jireenya jeeqamaan immoo sammuu kee jeeqaa
intolu itu jadi ni tu intol tu, ofi ke fis jalan ofi ke tin kabatu, produktif inta tu orang jitu rata semua. Odum tu tiba ye segera gaf. Laki laki bayi ada berbeza kasar. Gara gaf fikir turun debut. Anis yo rumah beri normal ya. Yo rumah beri mesti gaya rondo berdua master koi. Expert akak expert itu sontane. Experience itu mah. Tengno kamu kan nafah jadi, nama fayer udah dah jadi wanda ya dua hati je cuma. So daily rutinnya kiya kan ganama jal kawa, ganama sah ko enten ribat lah. Okay. Bayi baru sifat tika, tadi cuma. Ganama baru ye, ergo mana nuzi lagi. Tuh nampi ribat dua kali sajero. Ganggalat tanah je, kamu malu bodoh. Ribet sekarang baru itu nanti jadi ram diri kan apa? Saya agak itu kali bel ganggalat tu. Ani, awak mana kau tu jadi jadi ramalah kat kau tu? Akas dah tiri, zaman baru istil. Akas naik je jadi, jadi kau tu aku, naku bel cheese ada orang dua, ni naik je, segitu macam beri. Saya agak itu ribak, nangka aku mungkin sering kau nafas. Distract, ribes sekarang tu lekap kata distract sekolah. Wante aktiviti yang kau bate, ya ide itu ya tu. So sering dia apa, dan angkat tak. Wanggilan tu bisa. Oh. Sedikit kakuan, tetapi wanggila, ya spiritual wante je cula. Kon maaf sekarang, so. Kas umat connect tadi jadi kalau dah beli sourcing ke undum tu sewaan tu evi set connect tu gua tak then cimo one gua kerus gua kira bersen kerus top kot lama jadi dan kerus akan itu allah itu daily rutin sesuatu jenuh kan okay malak kau gua tu jiwan malak kami kes tu Sang gula, then sporty macam tu. Sporty boleh mo. Kamera ni, sporty macam kita hendak kamera tu. Exactly. Ya, kamera pun ni kat. Sian, jelah. Maaf di jelah sih. Sebab itu kapas. Ya, sebab itu sama arit. Internet sih gula. Toko faham dapat kita itu, energi sih gula, energi sih kena. Energi sih kena, bishan dalam dan beri tayar orang kat. Selepas timbaramu, dia bertiga rumah ini, nanti tol. Yang terbit tadi. Ganamanmu, lucky. Saat ini lemah fajar buka betul betul. An kanu kan sedih buat cula, almost bishan dalam lewa yang sudah. Baik. Ikat lu kan, nenek ikat ujung tandas. Kerana, baik ya saudara. Ya, apa aku pernah dengar? Macam borjuni kat sana. Kau mana? Guyan tak kau tidak balik? Iya, tidak betul. Tuh itu terbang faga. Geru, iron one kun yorona agalu. Selpa mesti. Ya, rada diu. Tiap kali agak hari itu geru, beradi entah ante efi. Tadhin jenis sana. Habiti tak, amali fana tak, gafah amali fatemu, bahaya istitulah. So, dan kamu dekat dembo dah, care mau figur tu dah. Tule skin carei, balance itu kau kah. Sila, ya spirituali buat ya cimu, kamu mau fizikali mau sporti kau jadi tak. So, mama gara kacau of kunusu. Yoga, kekisan benda tu macam habis tak kira. Mal fagor steam yang terdira. Mau wah mau bika, mau wah nama. Creamy. Limun ni lagu got. Oh, hati ada ni. Zen nak cium benda tu, meditation. Okay. Normalis. Meditate tiga detik aku nantuk aku. Asbuk hati itu no sih tuan sudah bina tu lah. Meditasi ni kan agak dipagi ni anu. Sudan dia sama malak kat eh malak kagolamu
بواسا مالسا كارهون راتي تدفنا كارو مالو مكاتي يو نموني باين كينيا بي فولي سودان دينياتي I don't know يبسوني نمركز كنت كونسبتي كلا كلا جرا وانتي في نمني سك كلا كلا توال لالو في كرو أبديسان ميديتيشن كل يجون كل متوقف في سايلنت تاتي أوكي فجلا أوكي سمو كل كل لسا ديستراكشن كم رايو سو أوف تريو تي أوكي فجلا ميديتيشن بقول شو شو أنا هم أدرني أجي كمان كي سولت أكما غرات باتي تاكسين إياه مالي سوشال ميديا أنجرا سوشال ميديا أنجرا يروفي نم نكب يروفي ساتي سيقالي ديستراكتر تاوان ولوف جي كونسروان ولوف جيس غال فنو موجين هاسو وان برا برا جيتشو نم نو فتري بيوف نقيفتو وف نقيفتو جيتشو لا ميرتيشن جيتشو داركت انتنانسا انكلوزيفي لما كاسمت I don't know أشوف الجيفة جزء من الكونغ. الجيفة جو. يا الجيفة جزء كبار غرو وش كان راتي وش يا دبرة رئيسته في تجربة الجيفة تي وان كيس كيس يجلو. أنت ناقول شو لان لبران نجوم تفيجوالاز قطشون ديسا. أجو كغيّا كفيجوالاز قطشون ديسا. يرو غاري ات افيلاتي يرو سي بروندو اچو اوكي اون دوم تور وان الدنيا كان راجل فتاولو كان كو باكيت اچو منن نو نكي فتو يا يا سغلي او فيتي يا وان تي ني سودا تا يوف دكي فچو او تشي با او كان غوتي كان بلستي منا وان سي جدو في نمنو غيفچو مرباد غرو فتدي بيتي سن كرتا وجن ستوراندا تاجوز كل شيء داعرو كيا كنا then اجا ميديتشن يبودا غرا كتاب دبسو أو بودكاستي كنا ممارسة بسافر برا لا لازم ديوتيو باستينو جتة كنا وقفت على ما يصير بودكاستي وان غرا غرا تجرو ترماشناليس ببريدو وان برسي ذاتي ما عند سي درت وان وجت وان غاري بن فار فنافا للبا ف وان ما يرون راس دقيق في التمسدو زين تشري غارو جي جتو اكسني غنما اما دي ميو جي سينتي اوكي ساعتك كنت ميرو سين اغان نين كود كنا نكسن كود اكستا جتو داف نمتمو داف يو كنا نكس جتو اوسون ثاني نمني غنما روان ريبا كاو كاو مالي فم رومونو مالج ودي بري رفيساني بدي فرسا كويا رفيسا قلام بيسا قلقل رفيسا قلبي غبيسا ايه ارغتي ايه قلقل رفيسا كابا تشلا دي لي روتني من نجي مزري يورو مو برج راي تشو غنا من نمني يورو ريبا كه وان راي غمو كبو غدي يورو لان يورو بي نما تران توچو سي غلي مالي جنان روسي كوباي يا دو برا چنكي برا كي سنگلو يروسا قصتا كروسا سريت افيشنتلي افكتيفلي تفهيدما وانغو دوبي كچو چالج دينجراتو وانغو ياسن كو دوبي كا دوسي كروسي تسيني وانتي سو كون باي ايبرواچ سا كنن كو كنا فكاتا Cheers, Abdisa. Kita nanti pergi istirahat, anda kan? Lepas kan kamu mula kan? Nukama. Ya, dan kami sas bayi ada dah aku mabin untuk kopi ni. Tesun sani nanu dulu lah putih na. Lepas ada bayi meskala jalan. Ya, nanti achi. Ha? Kami tu negara. Saat itu atau kau bodi, walau kan achi lajar. Eka, itu kau faham bagai walgeti di. Mhm. Fahamu, bukan unna negara cuma datang. Iya. كيلو لانسون نقول ما باكت أيه سام بدأ يعني أوكي ما نتصل عندهم بفتح أكم نمني ساسير فين دمنا سير فين دمنا نتصل عندهم بفتح وما نجتول تقولي أنا كرو لا لي جاتي تكان كيتي كا مرتين سون جماعة كافم عملي فنان جنو كان جنا ما كان سريت هاسو فنيرة
kanu madubaad amu galgal waan tirawata mujiramu kan guyaga do hoji hoji keenya kan undumti keenya yu addada jaateef akuma hoji hoji keenya ti olla galgal ga fa deebinu garu mal malfa waan ta gonu qabna okay kan no kan guyaa ro jenno ko sa jenne kan ma waan gonu guyaa waan gonu galgal waan gonu jiraamire kan gana maan boda guyaa hoji ke sattimu plan go te waan wanto jettu bekte dursite plan go latte guyammo isa ojira ol chayo olte datte tumuratta zen tumura guyammo galgalatu galgalan ke hisabata yo kanirban so amraftu tiyu wanto go tumurte sala okay so munke nyakuni sagan program to kaba kuma kombinerate beta saati trafu fi saati kawbe ko kaba ara saati afri trafu ste boshati trafu ste stanjat ka habram bula matwat confused ta inkabatu entrasa dan di want to go to kanabatu kanafu amran damet rol fakka trafu ndo kabram rol fakka sat riba kawra ndo ka yon ta yoro zo mon kenya confused ta okay kanafu riba dura so an kabuna aga kafe ni mitire na madamak saga ya na madamak sawan tv angaru yon me kadu geyu na rafa buna aniskru riba na law yes na no numan duga na rafa mi jugo fi jam man angam ne fi jugo fi ndug ne male sa manat dambo gamma wala kadu na so why would you ask on this garu akuma ganama waan sammuutti qabatte riba kaatu aan ooltu galgalaga haraftu simmo umarrattu waan sammuutti qabatte raftu yero riba keeti gaarif gaari to yu sammuuteessa okay maaliu jennaan qaamni sammuu keeti inni iigaraabsu kunni kun inni rukutta onni tuwatu kunni rafu beta gaahat raftu yaa eeyi so waanati yaadde tiintala oola tiintala bula so do marwan tifuti rafti sanan mo digest goda ganna masana sitti ba sawante nanni rafun rolle surit rutini gari qabati yo dandan saato ko as social media ise wan kafe ni qawdi ise journal mo yo ko de wol ma ku yara reflect yo sabori mo yo karor fate ko she muslaye tri reading yo anta so to marahu da fumo want ko be kums way at your rabbit and be san to laichu so aketim tomorrow yake e no kafa kana jettu planner akati qabdu yatede planner kana kana mo hundu maftaw gote gabar tu no shite garin to ujere tani lesi gurguru fit planner le kai gurati garu yo nega hatesi fi no de chungko gize planner kan jaru tokko argin tri instagram irati okay kan na mabralan qobaye kan kiyo jinga fun wol braqab garu detailed di da personally abdis an office of jacob yesa sta udanda argin tri wazwe gize planner sa normally san wahana kasijira chun sa baye ga betanam conscious of plan gochu da fa kuma ko kan barbadi ha gulu jira chun da kan imona man mobarate ko chulanda internet mara direct print ko ni kan ko dem personally gara ko to fanni echun wan tan milke super badu guya ko timaka ata ko timuka ade kan guyas kan galgalas ko ko batte plan akka planner itse akka journal itse akka gratitude itse mayeda so party mara mo affirmation ikaba because too personal garu akka kanat personalized taytun tani garu namotu mabella fakka olu danda ottitu diati baye nifayeda jereetan yeah yibarbaaji sa yeah namota barbaadani namota barbaadani garu amre to share yeah gabaras to ole gari mala jereetan ega yo yo gatin baade first go chandra yo gatin baade dallaru dandesa commission ikawta oji garabra yo gati ba sin gurgurare rakon ko kana nemo barbaduf contribute kona ya baye baridada Albert Einstein jacha jeri to kokaba maratu mayo kanu follalun wanta to ko redde bi an hojjetani
bu'aa Bu'aa addatee eegu eeguu dha adda. jedhanna. Baay'een keenya guyyaa keenya hin beeknu, maallaqa gochaa oolu hin beeknu. Ani gaa yeroo baay'ee sooshaal miidiyaa kanarratti numan duulaa garuu sooshaal miidiyaan wanta gaariinsaa baay'ee jiru akkuma ta'ettu jiru. Wanta gadhiis immoo akkuma kana baay'ee fideera jedheen yaada. Akka nun of hin ilaalle nu godheera baay'ee keenya. Baay'ee maal seeti? Amma ajandaa maalii fudhatte wal ta'a? Ajandaa namaa duukaa jiraatta moo ajandaa keetiin jiraattaadha? Gaaffiin nuti barbaachisaa. Bara kana sooshaal miidiyaan baay'ee distiraakti nama godha. Baay'ee jechuudha. Namni sa'aatii inni xinnaan afurii amma kudhanii dabarsa namni sa'aatii. Afurii amma kudhanii fayyadamtee beektaa sooshaal miidiyaati? Saddeet baay'ee nahi beekan kan dura. Baay'ee nahi. Jechuun sitti hin beekamu garuu hin fuutaa wanti hin dabarsitaa hin dabarsitaa hin deebista. Waanuma ganama ilaalte guyyaa guutuu ilaalta. Garuu wanta prodaktiif ta'e tokko hin qabu. Lammaffaa immoo wanta gaarii wanta barumsaa caalaa namni maal sitti fe'aa? Hammina, jibba, maqa balleessii sitti fe'a. So ati kana maaf itti faana? Maaf eeyyamtaadha amma kana? Oolmaa kee guyya guyyaa keessatti kaayyoo waan jiraattuuf qabda. Waan hojjechuu qabdu kororsitu jechuu dandeessu sa'aatii afur, sa'aatii shan, sa'aatii ja'a. Ajandaa namaa duukaa dabarsita. Kanaafuu gaafa irribaa qabu ajandaa maaliin qaba? Inni guyyaa nama balleessu inni biraan namni gaafa ganama kabamu fakkeenyaa yoo tokko muuziqaa wayii bariidhaan afaan itti sirrii. Jechaa wal. So ganama gaafa irribaa qabu waan sooshaal miidiyaatti argite guyyaa kutuusi keessa qabatee oolaa jechuudha. Kanaafuu namni gaafa irribaa qabu sooshaal miidiyaa kan ilaalu ta'ee amma hojii deemutti waan isa gargaaru. Raawwate hojii seenaa gaariidhaan jira. Deelii rutiiniin kee kun akka naagalitti ofii kee guyyaa kee akka ofii kee piroogiraam gootu yookaan akka ofii kee oon gootu si tajaajilaa jira jechuu ni dandeenya? Humna akkati qabaachus taasiseera guyyaa kee irratti. Humna akkati qabaachus taasisa. Lammaffaa immoo amma danda'ametti karoora mataa keetiin akka sochootu. Kaayyoo yoo qabaatte. Guyya guyyaadhaan wanti gochuu kaayyoo kee biraan si gaafa jennee jira. So waan gochuu dandeessu guyyaa sanatti yeroo gaariitti hojjettee sammuu dhiphina irraa bilisa ta'een raawwataa jechuudha. Kanaafuu prodaktiivis godha. Lammaffaa immoo maaliifillee akka jiraattu akkasii galu jechuudha. Akkanumaan jiraattu. Obbo Sattoo yeroo durii qormaata yeroo wallaallu. Deebii wallaalle obbo Sattoo wayii itti baasna. Jireenya obbo Sattoo jiraatu jechuudha. Jireenyi kee amma yeroo baay'ee paawar gaafa jedhu namni paawarii wajjin kan wal qabsiisnu aangoo qabaachuu, barcuma wayii tokko qabaachuu, anumtiyyuu sammuun koo kan inni jalqaba yaadu kana. Garuu paawariin. Selfi maastirii dhabame. Selfi maastirii yaa thank you yaa. Paawariin selfi of hin to'atu ta'e jenna kamitti biyya to'atame. Nama of to'ateef. Biyya to'ata beekama. Nama maatii isaa of to'ate, nama maatii to'ate biyya to'ata. Aangoonni of hin beektu akkanumaan cal jettee jiraata. Waan biraa biraa keessa nan galchuu ni danda'a. Seelfi maastirii paawarii jaalladha jiru. Of to'achuu. Maarkas Ooreeliyaas namicha jedhamu tokko filoosofarii warra Roomaanii tokkotu jira. Namni ofiisaa of mo'achuu hin dandeenye ganama meditaashinii isaantu jalqabee isaallee amnaatu shoo garuu meditaashinii irratti barsiisota baay'ee kennaniiru namoonni suni namoonni bara sana jiraatanii. So maal jedha namni ofiisaa maastara of hin goone ofiimasaaf yookaan fedha ofiisaafi garboomee jiraata jedhanna. Nu garboonfataa deemaa jedhee yaada wanti baay'ee sooshaal miidiyaa kanaa wajjin nuti walqabate nutti hin beekamu akka inni nu bitaa jiru nutti hin beekamu. Akka yaadi keenya nu bitaa jiru akka oduun. Yeroo kee persentii yeroo prodaktiivii taatu persentii 50 persentii 60 erga sooshaal miidiyaan sararratame waan itti hojjettu yeroo itti prodaktiiv taatu yeroo itti hojjettu sararratame. Ispeeshaalii mana namni immoo galgala achi ture ammoo jaha torba saddeeti fa'a ilaala yeroo ribaa keessa irraa fudhate yeroo hojii keessa irraa fudhate. So ati hin jirtu of hin beektu.
وان سلا وفيف تو كبدو اجندانا مبراتين وان سوشيال ميديا تنزرا وتبي كنو منجرا كبوساتو يا سلا غافتي كتابه ديلي مورنينج روتيني كي كيسان لي توكو كتابه دبسو لجتي ترتمتي لاجينتري يا كتابه ريكومند جو تو يو كاباتي ريكومنديشن كي دان كتابه قال يا دبسو نميالا شوال ندبسو دراي وان مال ليتريتشر يبقى لو ممكن ندبس على جالو ليتريتشر يغاري جراك على غاري جرا اوكي يلو ديو اسكرو نورمال بيرسونال ديفلوبمنت كتابه تاع ندبس على جالو انساني مو انا كسي كان بي علاتي بيجي كان افان رموت باي انكم كم نمراسه بيسان فا انسينين فا انما كاين نبران غورا فان غكاري غدنيرو غرو باي نو افان ملي مالو جنان وانت غدان توقو رو تكنات نم كبيني غدا كمنا كبيات سي سمو سارف جتو وان قبو نمني وان منبرم ساتن برسي فمني وان هواس كين ستين منه كتابو تنم برسي تن هيتو so orakasi nandubisa normali recommend ina gol yojete no kitaba gagarid mandubise garo I don't know kitaba pequeña thing and courage okay napoleon hill duri mari passion most nano ga dama qorati baris okay duri karni ge duri sate e bokote bai zoyini درسه دي بكو دي اوكي جل كبا غايس ني ناتور اا غاسينا سينا باي كبا كنت كتابي جبري سغرو اولموست درينا نموت نم ديبشن برسن تر كارني جيفا فورد تو ماسيدي سمفا بكا ور سمو غغاري الدنيا كنا فوان غغاري غوماتشين دربن قرتي تو وجنجراتي كميتي ملكاونا كرن داو وريس اوكي سو كتابي سمبا اي غاري ለመገርጋራ አቲን ከፋን ሮሞ ተሲ ምጫን ተመስገን ጀምጥ ኮይከር ተፈቃታ ኦኬ አም ሹር ኦኬ ሶ ባይ ለመገርጋራ ከታብ ሱኒ ንብራኒ ወዋና ሳውል ለከናፊ አቶሚክ ሀቢት ከታብ ጀለሙ ባይ አቶሚክ ሀቢቲን ከታብን ባይ ድሪኛ ኮጅጅሬ ረጀዲ ተልቀበረ ካኦኬ ሳቶ ኮይሰዳ يروني like personal development in namato ko barbach sajadi yadu jal qabe kitaban jal qabara dubise isa recommendation ina malan dubise recommend jal qabasan dubise okay sanu afana mara san dubise okay gari ga afana mara san dubise kitabato ko dubise tochu murti patti jal qabte chura bhai ina magargara so wan mahasaul lekana de masago chura bhai ina magargara podcast is recommendation podcast ya chrati nargene tfakat ወንዶ ኮኮሩ ባዲ አምናት ሹር ገሩ ግዱ ማን ኪታበ ሳንዱብሰ ለፖድካስት ይደግፈቹ ካንን ጀልቀ ኦ ባይ የነ መገር ካ አክታምሰን የሆነ ምድብሰ ጋሪ አፋኖ ወጥስሙ ምን ወይ ኖሂ ከጀነ ያነ እን ብራን ታይም ማኔጅመንት ይፋ አፋም ብሬን ትሬሲ ኢንዛት ፍሮግ ከጀ አከምቲ ሮቴ ተከ አብደምቲ ኪታበ ሳን ኪታበ ሳን ማንከባ ናይስ ናልቂስታ ዴቪስ ትጋ ከነ ከታው ፍጹም ሰዓት ነው ይሄን ከናም ጆኪ ሪቨው ነገር ቲን ዴቪስ አንካን እንደሆነ እንደሳ ያ ባይ ኢጋሪዳ ዋይ ቢዝነስ ይሞ ዩ ነምኒ በሩ ተናት ሪች አንድ ፕሮዳክት ሮበርት ኪዮሳኪ ከታው ጋር ገመዳን ከታበኒ ባይ ሮባይ ሜንሽን ጎልሙ ከታው ከነ ያ ሮበርት ቲን ሪች ዳር ፕሮ ዳር ያ ሲያንች ከዚህ ዱባይ ጋሪ አንተቶል ሶ ከታው ተክሲ ይወድብሰን ፈይደ ወደ ያደረንስ ዋን ፈይደኝ ሪች ዳር ፕሮ ዳር ቲንኪንግ ግሮ ሪች አቶሚክ ሀቢት ኢታ ፍሮክ ሪኮመንዴሽን አብዲስ አበባ ያ ከታው ተገረ ጀነሪ ገራ ያራ ከለጥ ይገራ ያራ ተነመ ጉድሰን ጀጭው ሞስት ከለጥ ይፈር አቶሚክ ሀቢቲን ዴሊ ሩትኒ ከ ፊ አመሎ ተበዳ ቀብዶ ከት በለሲት አመሎ ተጋሪ ሞ ከት ጃረጥ ስርጋር ቲንክ እንድ ግሮሪች ሊሞ ያ ዲ ድሮሚ ይካን ዳይሬክት ይሳገሩ ዋን ቶክ ዮበርባዲ ዮሃዊቴ
yoo dhuguma keessoo keetiif feete barnoota ingilizaarii yoo qabaate ammoo yoo akshinii fudhatte yoo irratti immoo hojjette irratti hojjechuun immoo qofa miti nan milkeessa yookiin nan milkaa jettee yoo amante bakka ittiin geenye jiru barsiisa akkasii of keessaa dha. So kanaafuu gaariidha. Akkuma isin jedhe waa'ee itti fayyadama yeroo waa'ee fookasii piraawuritii maal dursitee hojjechuu akka qabdu guyyaa kee akkamitti pilaanii gochuu akka qabduuf immoo izaati firoogiin baay'ee nama gargaara. Riich daad puur daadiin immoo waa'ee employmentii waa'ee entrepreneurii haa dubbata. Isa kana gaa abbaan dubbise murteeffata waan ta'eefi kana. Ammas irra deebiidhaan affeerraa keenya kabajjee waan dhufteef yaada babbareedaas waan kaastee irratti marraanneef baay'ee galatoomni siin jenna abdiisaa. Gara fuulduraattis mata duree gara biraadhaan akka ol agarru shakkiin qabu baay'innees si affeera yaa baay'ee barumsa baay'ee bu'uura namaaf ta'u arganneera jedheen abdadha hundi keenyayyuu. So thank you galatoomi. Suwaan naaf jirtee galatoomi. Xinnoo yeroo muraasa itti fayyadamee anaan na fayyade nama fayyaduun danda'a jettee waan ta'amteef galatoomi. Taati namaa jettee immoo eeyyamamaadha. Kabajamtoota dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyaa qophiin nurraaf qabannee kan irratti goolabnaa torban mata duree gara biraadhaan deebinaa waan daawwatan.